Kaniin ani isinin jechu jiru dhibba isaan jalaan dalagu jira. Isaaniin beeka, waan isaan ta'aniin beeka, waan isaan nyaatan bakka isaan itti udaananuu qubaan qabaa, isaaniif quban qaban. Fuura furannaa fudhachuu jiran gurbaa keessummaa keenyaa kana yaalla jaanii dhufanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa ilmaan Oromoo bakka jirtanii, ashama harka fuunee as dhiyaadhaan isinin jaa. Waan ajaa'ibaa isin agarsiisu. Hasan kun nama badaa, amma Hasan kun nama xarxarree akkanumatti ol bahee bilaash afaaniin haasa'uu sasseetan isin. An ummata bakka hin jirre, ummata hantuuta ka isaanuu hijaabarra hin jirre. Kanin an isaaniif yeroo harkaan qabu bizinesa kiyyaa fi addunyaan an jala deemu jiru kanaan narra hedduudha jee hoggu dhibba itti himee isin ibse, isin dhugoomsutti hin jirtan. Ammoo har'a waan ajaa'ibaatiin isin agarsiisa. Isaan afeerraa baane jaaniiti fi gurbaa keessummaa isaanii tokko itti dhufe deemanii waan jechuu jiran naraa himi, bashannana bahara dheena jaanii. Amma nin beekaa, gurbaa sanii dhukkubsataan isaa gurbaa sanarraa dhufe sanii dhukkubsata. Akka nama waa naraa himi, warri sanaa san, warri sanaa isaanuu akkuma jirutti waan hidhaa beektee waatti godhanii gad darbanii, gurbaan if ifoo quban qabu, if quban qabu as jira jechuudha. San bahara finnee bishaan baharaa dawaadha jaanii waan godhu jiran naraa himi bahara geessan. Anammoo isaan jalaan dalagu jira, isaan if quban qaban. Bakka isaan jiranii fi waan isaan dalagan illee qubaan qabaa, isin hin dhugoomsitan. Isaan ni beekaniiti if jajjabeessuu fi waan ni godhatan malee, maal jedhaniin, akka nama if jajjabeessuu fi waan ni jedhan, nuti Hasan akkana goona. Hasan gurbaa kaanillee akka isaan harkaa qaban wanni inni dhiiseef gurbaa sirriinsaa akka jijjiiramteen quba qabaaf hin dhiise malee, mush gurbaa san isaan harkaa baasuu danda'uu dhabeetii miti. Amma viidiyoo karaa isaaniitiin garagalcha. Ni laaltan, ni agartan waan isaan dalagu jiran. Tanaati kaniin ani isinin jechu jiru dhibba isaan jalaan dalagu jira. Isaaniin beeka, waan isaan ta'aniin beeka, waan isaan nyaatan bakka isaan itti udaananuu qubaan qabaa, isaaniif quban qaban. Tanaati isin warra dhugoomsuu dhabe kana na hojii daawwadhaa, na hojii ilaalaadhaan isinin jaa. Kunooti yaa ilmaan Oromoo, bakkuma isaan jiran laalame. Af quban qabanii waan isaan dalagu jiraniis tokko tokkottiin jala deemu jira, tokko tokkottiin an isaan quba qaba, isaan af quban qaban. Tanaati amma akkam laaltan warra ummata za'a 24 asii xarraq xarraq jedhu san, warreen an guyyaa lamatti ilkeerra kaa'adhee caccabsuu caccabsee nyaachuu danda'u kana isaan hin dubbadhuuni, isaan waan inni isaan godhullee hin jirtu. Maaliif nama namaa gadi ittiin gufatanii fi amma ittiin maal jaaniin ittiin shookifatanii, maaliif kabajuma namarraa gad xiqqeessa malee, kabajuma namarraa hir'isa malee, wanni inni namaa ide hin jiru. Isaa wajjin ati hizaabbachuun, amma ati isaa wajjin qixa wal qixxee waliif qixxeessuun, ammoo an isaan sablisuuf, isaan nama namaa gadii godhuudhaaf, an isaan sablisuuf, ammoo an isaan nama namaa gadii godhuudhaaf wani an godhuu qabu waan biraatiin miti. Gurbuma keessummaa ka isaan bira dhufe sana gartee, gurbuma keessummaa ka silaa isaaniif isaan yaani nama keenya ti yaani nama keenya jee isaan bira bu'e sanumaan qabee fannisa. Isinuu ni agartan akkaan isaa godhuu isa godhuu taa'u. Maaliif ittiin haajamu an, maal jaaniin, ittiin haajamu an isaanitti isaan isaan dubbi isaanii olii an isaanii olii hoggumee kan isiniin jee isinin dhugoomsitan. An isaanii wajjin qixa wal qixaa miti, an isaan kanan hizaabbadhu hoggumee kan isinii himi. Amma isaan bashannana jiran, xamaashaata jiran, if quban qaban. Amma humaa haa xamaashaatanii, haa bashannanii, haa maalin isin jaa, yeroo jijjiiratanii leengaddaan isin himi an isaan bashannana godhu jiran, hafuura furannaa fudhachuu jiran, gurbaa keessummaa keenyaa kana yaalla jaanii dhufanii Nuuruddiinii fidee gurbaa moluu cilmaa san saniitu isaa fide. Kana jechaadhaafuu an isa qaanyeessuuf dheengadda gaafa inni bahar bahar anaa barboo jee tanni an isa godhe sana agartaniimi. Kun amma gurbaa maqaa isaanii hin beekaa miti, maame moo Mamad jaanii moo waan inni ta'e hin beekaa miti moo. Kanus dhufee ho'isummaadha isuma bira bu'e. Loon zabiizaan isii isii baqa baqa deemu jirtu gurbaa warra harkaniiti sanirra dhufaniimi. Eewwa. Amma namni isaan bira galuu deeman eenyu? Nuuriddiin. Isaanuma afaaniin akka nama afaan leencaa banee agartee waa keessaa fuudhutti isaanuma afaaniin fuudhee feddegee leenjisee ilmee isin agarsiisaan isiniin jedha. Hogguu meeqaan isinii hime? Hogguu meeqa? Takka irra lama irra sadi irra afur. Boo taa'a. Taa'a. War waan hizaaba keessa hin jirre isin nama hizaaba keessa hin jirre taa'a isinumaa finna dire hogguu duraaniitilleedha. An nama fin nama nama fin nama fin nama diranii miti. Eh? An bakka iyyuu hin jira nama iyyuu na hojii dalagaa taa'a. Didan. Akka iyyuu godheetiin maal jaaniin na dhugoomsuu didan. Eh? La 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 wayi dalagu jiraniin isaa yuutuuba isaaniitti irra waa baasuu deemaniin isaa waan isaan dalagu jiran takka takkatti hin jala deemu jiran. Tumeetumaan telefoona isaa telefoona isaatii wajjin qabeetumaan fuudhee isaa tumee yuutuuba isaati irratti baasee isin agarsiisa. Maaliif nama hogguu qaanyeessuu feetu maqaa Oromoon maal jette mataan du'uu irra maqaan du'uu irra wayyaadhaa jette. Nama hogguu qaanyeessuu feete nama nama hogguu namaa gadii godhuu feete isatti hin shookifatanii waan inni ta'e agarsiisan. An keessummaa isaanii talammaffaa isaan harka tumuun jechuun laafina isaaniitirraayi. Eega bahar deeme eega bahar na harkaa baasanii bahar asii baqate mee maal dalagan? Maal dalagan isaan wanni isaan dalaganii amma wanni isaan dhimma buusan mee maaltu jira? Mee maal isaan jijjiiran? Ammas kanaas ni tuma. Haga isaan dhiifamaa jedhanii harka kannanii na harka galanii an waanuma isaan maqaa maqaa isaan xiqqeessaatiin dalaga. Keessummaa isaanii tumuu kijiba isaaniitii fi laafummaa isaanii qilleensarra baasee isin agarsiisuu taanuma fa'aadha malee isaaniin wal qixxaadhee isaaniin harkaan wal gahuun sanaanaa miti. Isinis warra hin dhugoomsine warra isaanii wajjin dalagu warra isaanii wajjin hojii jiru wanni ani isiniin jedhu yoo natti haajamtan an magaalaa Adan kana keessan jira magaalaan Adan idila magaalaa tiyyaan isiniin jeetti as baha. Tokko tokkotiin ilkeerra isin kaadhee akka akka jimaatitti isin qamaan isiniin jedha. Yoo nagayini isinii ta'uu dhabe as baha waan isin gootan hin agarra. Ammaaf ammoo gurbaan isaaniif dhufe sana agartee laa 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 zoom as godheetiin isin agarsiisa afaa. Afaa isin na dhugoomsutti hin jirtan amma akka nama qilleensa nama biraa isin agarsiisuu jiru seetaniimi. Na na obsa na obsa. Isaan of qofan qaban kun hojilan. Zabiibaa Muhammad Nuruddin. Ni agartaniimi? Akka gaarii na hojii ilaalaa. Waan isaan dalagu jiran, waan isaan waliin mari'achuu jiran, waan isaan tahan hin beekne. Aan ammoo arra waan fadhe yoo buute gurbaa san laqaaqeetiin fuudha ikke irra kaa'e. Inni nu waan rubuu takkaati nus kiiloon gahu na biratti. Ka waa xiqqoo ka duraanii san irra nus kiiloo tokko gahaati waa xiqqoo isa isarra dheeraafin namatti yaamadheemi kana namaatti hin yaamadhu. Laqaaqeetumaan ilka irra kaa'edha. Qaama kiyya guddina san waan biraa seetanii ka boonaa amma ka gabbinaa seetaniimi akka nama jimlaastik taphadhu ta'e ni agartan. Isa san laqaaqeetuma asirra kaayee fiigaani hayyee. Fursumaan eegu jira amma. Isaan amma lamaa mi'ee bakkuma isaan itti addaan bahaniin eega. Amma yeroon silaa yeroo zuuriitti tokkoo isaanii qadaa ergachuun waajiba. Waan waan wal mormu jiraniifu wal mormu jiran. Irraa hin dalagaa irraa hin dalagaa.